ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. دعوة الأنبياء የነቢያት ጥሪ በሁሉም ቦታ ጊዜና ሁኔታ። ቢስሚላህ አልሐምዱሊላህ አሰላቱ ወሰላሙ ዐላ ረሱሊላህ ወዐላ አሊሂ ወሰሕቢሂ ወመን ዋላ አማ በዕድ። አሰላሙ ዐለይኩም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱ። ሰገንtaa teenya tan hiriyaa gaarii filachuu jedhu kutaa dabarsine keessatti waliin ilaalaa kan turre har'allee isa itti fufna. Hiriyaa gaarii filachuun duniyaa fi aakhiraatti illee jireenya ilma namaa irratti dhiibbaa mataasii qabdi. Namni hiriyaa gaarii qabu duniyaan isaalleen haala gaariin jiraata. Aakhiraatti illee rabbii isaa fuulduratti jannata argata. Kanaaf jecha ergamaan rabbiilleen sallallahu alayhi wasallam rabbiilleen tabaaraka wa ta'aalaa kitaaba isaa quraana keessatti irra deddeebiidhaan hiriyaa gaarii filachuu akka qabnu nutti himanii jiran. Hiriyaan gaarii nama kamiiti? Hiriyaa gaarii maaliin beeyna? Mallattoon hiriyaa gaarii maali? Sifaatu sadiiqi saalih. Mallattoon hiriyaa gaarii maali? Maal faadhaan namni tokko nama gaariidha. Hiriyaa gaarii naaf taha jennee madaaluu dandeenya. Tokkoffaa irratti husnul khuluq, akhlaaqa gaarii qabaachuudha namni tokko. Namni akhlaaqa gaarii qabu, namni amala gaarii qabu, namni haala gaarii qabu hiriyaa gaarii ta'uu danda'a. Hiriyaa gaariin bu'uura jireenya duniyaatii fi aakhiraa waan ta'eef hiriyaan gaariin kan ittiin madaalamu akhlaaqa gaariidha. Namni akhlaaqa gaarii qabu hiriyaa gaariidha jechuudha. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Maa shay'un athqalu fi miizaanil mu'min. Wanni takkalleen miizaana mu'minaa keessatti irra kan miizaanu hin jiru guyyaa qiyaamaadha min khuluqin hasaniin. Akhlaaqa gaarii irraa jedhan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. وإن الله لا يبغض الفاحش البذيء. ربي تبارك وتعالى نما أمل غارين قبل نما أخلاق غارين قبل نجيبا جان. كان أبجدشا هريان تفلنو هريا أخلاق غاري قبو هريا أمل غاري قبو فلتشون رجرات هاجولا. إرجما ربي صلى الله عليه وسلم مال جان إن في الجنة غرفا ترى ظهورها من بطونها وبطونها من ظهورها. جنة كيسك الله جراجان فوقي ديرا وي جراجان يرجما ربي صلى الله عليه وسلم على ساتي كيس ساكن أرجتو كيس ساتي اللي على ساكن أرجتو يروكنا فقام الأعرابي أعرابي وهي كإيه فقال نجي لمن هي يا رسول الله يا يرجما ربي فوقي نسنام دبتنسون أين في جيغافته قال صلى الله عليه وسلم يرجما ربي كان جان لمن أطاب الكلام نما جتش سابر يتشي في جان نما دبي سابر يتشي في جان نما وانغاري قف دبتو في جان وأطعم الطعام نما نياتا نما ياتشسو في جان نما ركتا غرغارو نما بيلوا بيلا باسو في جان وأدام الصيام نما يروهن داو صومنو نما صوم سنال صوم واجبال لصومنو في وصلى لله بالليل والناس نيام نما هل كان يرو نمن هندي رفي كأي ربي ساتيف صلاته كأي ربي ساقبرو نما كنافي قلان يكمو فوقين كنت هذا جان فوقين على ساتي كيس أرجتو كيس ساتي مو على أرجتو كنافي يا كبرت ربي فوقي كنا أرجت شراف كبجا كنا أرجت شراف وياك يا ما أتلين هرّا نما أخلاق غاري أبو نما أمل غاري أبو توسر جرات هاي شرا ملتون لما فارا كنتين صاحب غاري فلتشو يوكاو مبارودن دين التقوى والصلاح نما ربي سدات توقبه نما وان غاري ملي وان همتون إسالان أرقمني توقبه إرقما ربي صلى الله عليه وسلم حديث كيسة مال جان لا تصاحب إلا مؤمنا نما مؤمنا ملي أكن صاحبني ولا يأكل طعامك إلا تقي نما ربي سدات ملي أكن ياتك هنياني نياتا ولي نياتشون والقابزون مال فيدي جار اللي فيدي هيريو مارا فيدي كناف نمني نياتا كي نياتو نمني نياتو وجيني نياتو نمني وجي والأفيرتن نما غاري نما دانغا ربي سايقتو تقيي توقع باجن إرقما ربي صلى الله عليه وسلم مالي في جنان ربي سداتشون
gabrichi rabbii tokko haqa rabbiillee akka eeguuf isa gargaarti. Akka haqa obboleessaallee eeguuf isa gargaarti. Kanaafi rabbiilleen tabaaraka wa ta'aala quraan keessa maal jedha? ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا رب تبارك وتعالى. أتيا قبل شكيا نما نتي قلبي سا شوفني نما قلبي سا قرآنك يرا شوفمته نما قلبي سا سنة رجما ربي را شوفمته أك صاحبا قرنني نما أمرين سا هندينو دانغا دربوته نما دانغا ربي نجني نما سنة رجما ربي هنردفني أك صاحبا قرنني جا ربي لين تبارك وتعالى. ملتون سدا فارا كانتين صاحب غاري هي غاري بيكو دندينيو عدم الحرص على الدنيا. نما دنيا رتي بورلن قمن نما دنيا تنا فالكني غيا هريبن دمن نما كسيتا ودقب نمني دنيا داف بك غدا كنو نمني يادا في وني اني بربادو هندنو دنيا تاتي همين سا غمين سالن نمني دنيا تاتي اتلين اكا اخرة دغتو استاذ اكا قبينيتي هورتون حرام الراهي حلال الراهي جتيا كاتلا الاستاذ. كناف مصاحبة الحريص على الدنيا سم قاتل جان. نما دنيا رتي عريفنا قبو بولولو صاحب سمي نما جيسو جان. يعني سمين نياتي يوكاهم رغدي سيجيسو من انديسو. كناف نما دنيا داف بولولو nama duniyaadhaaf yeroo hundaa'u yaanni isaa halkaniif guyyaa wanni inni yaadu sunnaansa duniyaa ari'u duniyaa haasa'u duniyaa wajjin deemuu nama ta'e yoo saahibde namni kun osoo ati hin beekne kallattii ati hin beekneen nama si ajjeesuu jaan. Kanaaf jecha nama duniyaa fardeessu nama halkaniif guyyaa yaanni isaa duniyaa ta'e hiriyaa godhachuun hin barbaachisu. فلذلك تكره صحبة طلاب الدنيا. نما الدنيا هل كان يفقو بربادو نما أكا سلا دينين إسلاما شريعان براتمتوت أحكام شريعة براتموت هل كان يفقو كايونسا ديم سيسا يان نسا كارور نسا وندنو دنياته صاحب غورا چونغاري متيجودا ملتون أفرفان كان يتين صاحب غاري فلانو هريا غاري تنبينو كيسا الصدق في الأقوال والأفعال. هريان غارين كان يتين فلاتمو كيسا nama dhugaa dubbatu yeroo dubbatullee dhugaa dubbata yeroo hojjetullee waan gaarii hojjeta nama akkana filachuudha jaan. laa tusaaxib kadhaaban nama hedduu sobu nama soba baay'isuu akka hiriyaan godhannee jaan. fa'innahu mithlu saraab namni soba baay'isu kun akka fakkeenya sirbiiti. namni yeroo aduun ho'oowwite lafa raaree irratti gaafa fageenya ilaalu waan billic jooyi jira. Fakkeenyi isaa akka sirbii saniiti. yuqarribu minka albaciid waan fagoodha sobaan si dhiyeessa. wayubcidu minka alqariib waan silaas bira jiru sobaan sirraa fageessa. Kanaaf namni sobu namni dhugaan dubbanne hojii isaa keessatti illee dubbii isaa keessatti illee namni dhugaan hojjanne namni dhugaan dubbanne saahiba siif ta'uu hin qabu jechuudha. رب تبارك وتعالى ويكنا يا رب سمال جاء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا ور ربي تمن رب سدادا وكونوا مع الصادقين ورد قادبة وجين تاج رب تبارك وتعالى في الأفعال والأقوال هجي ساني كيست الله دبي ساني كيست الله نما قادبة وجين تاج رب ما لي في نما قادبة فلتم برباج ارجما ربي صلى الله عليه وسلم مالجن إن الصدق يهدي إلى البر dhugaa dubbatuun dhugaa haasa'uun gara waan gaarii si qajeelchaa jaan. wa innal birra yahdi ila aljanna waan gaarii hojjetuun waan gaarii dubbatuun immoo gara jannataa si qajeelchaa. wa inna arrajula la yasduqu hatta yakuna siddiqan gurbaan tokko dhugaa hin dubbatu haga nama dhugaa dubbatu ta'utti. wa innal kadhiba yahdi ila alfujur hamtuun sobni gara waan hamtu si geessaa. wa innal fujura yahdi ila annar واني همتون مو قال إبدا جهنم السجيسا. وإن الرجل لا يكذب حتى يكتب عند الله كذابا. نمتك يروهم داو إرد الدبيدان صبا كان دبتي وته ربي برت اللي نم الصبا جي ربي تبارك وتعالى
galmeessaa irra galmeessaa. Kanaaf hiriyyaan nuti filannu hiriyyaa yeroo hundaa dhugaa dubbatu. Hiriyyaa soban dubbanne ta'uu qaba jechuudha. قال الخليفة الراشد عمر بن الخطاب رضي الله تبارك وتعالى عنه مالجان عليك بإخوان الصدق نما لغا دبتو هريا لغا دبتو قبچون سر هاجرات فعيش في أكنافهم إساول انجراد تكساني جلتي فإنهم زين في الرخاء هريان لغا دبتو يرو بلو دا فايا بلنا كيتي سني بريدنا بلنا كيتيتي بلو تتلي سوجين قدتن وعدة في البلاء يرو أتمو ركتي سيديقرن سيقرقارن كنافو هريان قارين يعني قافات ركت سبيرت أبتن قافات مو بلون سيف دفته سوجين قمتشو تتلي قدتن يجودا كناف دنيا رقافة جرانو هريان تفلنو نما دوغا دبتو hojii isaa keessatti illee gochaa isaa keessatti illee nama dhugaa dubbatu ta'uutu irra jiraata jechuudha. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu waa'ee hiriyyaa gaarii irraa maal jedhan maa min shay'in adallu ala shay'in wala dukhaanu ala annar wanni tokko waan wahii irratti nama hin qajeelchu hatta haga aarri ibiddarratti nama qajeelchullee min as-saahibi ala as-saahib haga hiriyyaan hiriyyaa irratti nama qajeelchuu irra kana jechuun maal jechuudha yoo hiriyyaan kee nama gaarii ta'e atillee nama gaarii ta'uu hiriyyaa keessantu ibsaa jechuudha yoo hiriyyaan kee nama gadhee nama daangaa rabbiin eegganne ta'e yoo atillee nama gadhee fi nama daangaa rabbiin eegganne ta'uu sanumaatu ibsaa jechuudha kanaaf hiriyyaa gaarii qabachuun atilleen maalummaa kee osoo ifin ibsine akka inni si ibsu taasisaa jechuudha. Kanaaf hundi keenyaa'u jireenya keenya keessatti hiriyyaa gaarii qabachuu, hiriyyaa daangaa rabbii eeggatu, hiriyyaa dhugaa dubbatu, hiriyyaa haqa rabbii isaa eegu, hiriyyaa haqa maatii isaa eegu, hiriyyaa haqa ollaa, haqa guddaa fi xiqqaadhaa eegu qabachuun nurra jiraata. Qaala Luqmaan libnihi Luqmaan alayhi salaam ilma isaatiin akkana jedhan yaa bunayyaa yaa ilma kiyyaa man laa yamliku lisaanahu yandam namni arraba isaa qabuu hin dandeenye ni gaabbaa maal jechuudha namni yoo arraba isaa kana hin hoogganne yoo arraba isaa kana hin tikfanne waan hin taane dubbata bakka hin taane isa dhaaba arrabni isaa kun jecha hin taane dubbata arraba hin taane dubbata yeroo booda garuu itti gaabba maaliif waan san dubbadhe jechuudhaan itti gaabba waman yukthiri ilmiraa'a yushtam namni ammoo yeroo hundaa'u mormii falmii heddummeessuu ni arrabsama yaani ilma namaa biratti illee xiqqaa ta'a jechuudha mormii heddummeessuun falmii heddummeessuun gaarii nama taasisu bal xiqqaa nama taasisaa jechuudha waman yusaaxib saaxiba suu'i laa yaslam namni ammoo hiriyyaa gaarii hin hiriyyoonfamne namni hiriyyaa gaarii hin qabaanne laa yaslam nagayaan bahu maal jechuudha yoo hiriyyaan ati qabaattee jirtu yookaan immoo hiriyyaan kee hiriyyaa hamaa tahe ati nagayaan baatu waan hamaa hojjechuurraa waan hamaa dubbachuurraa bakka hamaa dhaabbachuurraa nagayaan baatu jechuudha namni hiriyyaa hamaa qabate hiriyyaa hamaa namni qabaate hojiinsaalleen dubbiinsaalleen gochiisaalleen amallisaalleen jireenyisaalleen wanni hundi isaatu maali nagayaan bahu kanaaf jecha ومن يصاحب صاحب السوء لا يسلم نمني صاحب هما قبته نجيان بهو ومن يصاحب الصالح يغنم نمني أمو صاحب غاري هريا غاري قباته نملكاوا جتشدان لقمان عليه السلام المساغور سنجتشدا كناف نمني الربسا هو غنو تسرجرات الربساتي وان انتاني وان بورو إسا غاب بسيسو دبچون قبو namni mormii heddummeessuun isa irra jiraatu waan takka osoo beeytu osoo wanni sun haqa ta'uu beeytullee mormuun qabdu ni dubbatta ni himta yoo namni sun waan san sirraa qeebale waa toltee yoo namni sun waan san sirraa qeebale hoo dhiisutu irra gaariidha jechuun mormuun
فلمون سرنجراتو يجورا. قال عبد الله ابن الحسن لرجل عبد الله ابن الحسن نمجامو قربا وينتنا كنجي يا فلان يا إبلو استكثر من الصديق فإن أيسر ما تصيب يا قربا هريا هدميسي هريا غاري هدميسي هريا هدميسو را إرتقو ونت أرغتو أن يبلغه موتك فيدعو لك دوتي تي إسا برغيسي دوكي رغيه يوتقاتي تقات يا ربي رحمة قديف يا ربي أرارميف يا ربي إرتريفي جي دعائي سي قداتي نما غاري صاحب قدتشو را هريا غاري قبتشو را دوبت أكن جنة جتشودان غرسان كناف هريا غاري قبتشون هريا غاري قباتشون يوتقاتي تقاتي قويا أتي دوتي يا ربي كيا أبليس كيسن هريا كيسنيف رحمة قدي أتي إرتريفي أتي إجا رحمتات يا ربي لا لجد دعائي سيف قراجان. قال صالح ابن موسى صالح ابن موسى لم يجامو أكنجا قال رجل لداود أوصيني مين أفدامي جي نمتك داود الطائي قال اصحب أهل التقوى نما صدا ربي كبو صاحب قردو نما دانغا ربي إيقتو هريون فدو فإنهم أيسر أهل الدنيا عليك مؤونة جركن دنيا رتي نما حال غاري وجنجراتو حال سلطة وجنجراتو كيسا وراتوكو وأكثرهم لك معونة ورامو غرغار سيساني سيف بايتو دنيا رتي جتشودان غورسان جتشودا كناف نمي توكو دنيا رتي نما ربي صداتو نما دانغا ربي إيقتو نما حقا ربي في حقا ماتي دا حقا الله هنديغو صاحب قدتشون دنيا رتي بآ هدو يسرى هرچاسا ركو هدو يسرى هرچاسا دلي هدو يسرى هرچاسا آخرت اللي أكا إن ربي فودرت مكا غاري بكا غاري أكا إن أرغتو إسا تاسسا هندي خينيا هريا غاري أبچون نما غاري صاحبون نور هاجراتون رامسكية وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. دعوة الأنبياء ينبيات الري بهلهم بوتا جزينا هنيتا